Jiimiti yaa qaalitti gabaabdumatti dhaamsa kam dhaamtami siin jemmati. Darasaan Hayyee. ijoollee xixiqqoo darasaa deemtu Innaa lillah. Hayyee. takkaa takka nama arrabsitu nagarre. An takkaa Anaa akka kana dafii itti fixa lakkii dafii haasoo fixa. Hayyee. Harargeettis nagarre. Mee wallaahi. Wallaahi. Duba akka bitimmaa darasaa akkanaatiif ustaaza akkanaa takkaa gartee. An darasaa akkanaa ustaaza akkanaa hin agarre jechuudha. Wulillee rabbi sin garsiin ni dhiisi. Isin galee. Laal gaa haasawaan guddisin gaa'ee naa galee tun gartee rabbi wulii sin garsiin siin jeeti. Hayyee. Kalee kooflee. Anaa akka akkanaa mee wallaahi. Wallaahi. Allahu akbar. Haa inni maal si godhu jiru? Akkattiin inni na arrabsu ture gastii isaa gubbaa dhaqeetiin koofluu ture. Hay maaliif maaki sababni? Because Because hin beekaa miti gaamman qaalitti afaan Oromootiin naa hima. Dubbiin bakka arraba isaa siimpilitti ilaaleetiin fudhadhe. Anaa akka akkanaa hay ammoo duba. Gin amma Gin amma afaan Oromoo hin beekne kana muudii irra qabadhu. Hayyee maal siin jee? Maaltu si aarse? Mana siiriit siiriin itti godhaa. Allahu akbar. Dubbiin jabtuu kam? Hayyee. Abaaraa jee. Walitti dhufte kun haasawa. Maalii maaliin godha jee? Inni balleessaa yoo joogan. Anaa akka akkana maaltu si dhaga'ame duba? Suuta gaa miira keessaa bahi. Hayyee. Ee bahgi as xayyiqwaal jechuudha. Intal dhaabi gaa amma haasawa kanaa wanti gartee afaan kanaan yeroo sidi muudiin irra qabattuuf hin jiru. Afaan Oromootiin Oromeeti. Hayyee. Ansi jecha tikeetta muradhee biyya dhufee. Akkana laal. Hayyee. Shaphee si darbisiisa jechuu. Allahu akbar akkasii sii dhumatte yaa gurbaa maama bayaan jaanin. Hayyee. Amanany asaasiraallah. Asaa siraallaa jechuun qaalitti oromeessi sin jee atuu akkasiiti afaan kana oromeessi baleessu. Amanany. Amantii dhabisiin hin jooti. Oromeessi sin jee afaan oromootti hayyee maal jette afaan oromootti naa himi mas. Na amani. Naan taphatte. Akkana laal. Akkana si godha na kofalte nammo wallahi. Rabban. Warabbal jetti sanuu kun ah amma akkam goonaan jee bar. Dhoorkaa warabbal kaabaa. Anaaka akkana dubbii walillaahi tagaama yaa maaki inni kun dhufee harkaan si qote rabbi isaa kadhatu jira maali rabbi kadhadhuutillee rabbi kadhadhu qatillee. Yaa Rabbi ati nu eegi. Akkana aamiin. Yaa Rahmaan. Aamiin. Yaa Aziz. Aamiin yaa rabbi qeebali. Yaa Allah. Aamiin yaa rabbi ammuman nu qeebali. Yaa Rabbi. Way garaa nu kube yaa rabbi. Aamiin. Yaa Rabbi yaa Rahmaan yaa Aziz. Aamiin yaa Allah. Yaa Allah ati nu eegi. Walumaanuu naafatillee yaa maaki. Aamiin. Yaa rabbi nu qeebali akka kiyyaa fi kasii kana laahin yaa Allah. Maayikii kofla dhiiftee du'aa itti hin fuftu. Rabbii kiyya hooyi. Amiin. Rabbii guddatee hooyi ati nu eegi. Way ani abadu qooyati maayikii abaarsaa fi siirii maa akkas sodaatte yaa'u. Namni aliif baataa jeefi. Anaa akka akkanaa hayyee. Namni quraana fixees tokkuma jechuu rabbii biratti. Way anaa akka akkanaa jee bar saniifuu duba hayyee. Qabaddaa qaalicha kana. Anaa akka akkanaa hay qaalitti hin qabannu akkam godhu deemta. Abaaruuf deemaanillee. Innaa lillaah si belleesseetiin jira yaa bar inni maal abaarta ati? Erga na balleessite si balleessaanis si abaare kee eenyu akka qeebalamtu ummannis ni laala booda. Anaa ka akkana sa maal jette maayiki? Ustaazootiin itti dhiyaatan. Anaa ka akkana qaallitti afaan ati buqqafadhu asi ka maali? Darasoonni Hayyee? narraa dhorkaa. Anaa ka akkana eenyu? Qaalicha kana. Allahu akbar akkam sirraa goonaan jee? Narraa dhorkaa. Anaa ka akkana wallahi. Warabbal kaabaa. Allahu akbar garuu maaliif? Because daangaa dabaree jira. Innaa lillaah Because hin beekaa mitiiti amma waan goonu natti himin jee. Dhorkaa. Allahu akbar qaalattiin haasawa hunda dhorka dhorkaan fitte. Garuu maaliif akka dhorka dhorkaa tan jee. Mana siiriitiin itti dhaqaa jee. Allahu akbar kabiira qaalitti na hojii rakkadha. Duuba akkam goonaan jee maayikii. Dhorkaani. Eenyuun? Qaalichaan. Anaa ka akkana hay qaalitti ati sama akka way waatta. Yoon booda awwaatee. Way anaa ka akkanaa jee. Hayyee. Maama bayan. Way garaa nu kubeerra yaa maakii. Allahu akbar. Koflaan haasawa na wallaalchifte yaa maakii. Egaa fiidiyoo tana ittiin bohaartan je'eetiin abdii isin irraa qaba. Ani ilmi keessan. Akkasi share, like, subscribe godhuudhaan na jajjabeessaa. Akkasuma warri fiidiyoon itti tolte Like's godhuu hin dagatinaa, share's godhuu hin dagatinaa, YouTube channel kiyya kanaas subscribe godhaa obboleessu. Harki isin irraa muramuuti. Maal taatan sa? Ay baleekum. Waan akkana akkanaa kana ittiin fufaati. Gartee guutuu part 2 jaatti naaf barreessaa comment jalatti. Let's go.